Tole kamjurtu jalatota boni tube arra call pranki kenya harraka banne kanjuru eku magan saywetan waqo getacho wakena getacho filmi re retikan betan isa call pranki gona imbanne mali bade orjetan comment re tibare satan imbanne amma waqo gona chuda waqo dan ishen sinjala de mal malti ishe be ga katta sawan imbeku waqo gona chuda amma kallatina waqo finbilbila silki waqo wa muqaba የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ መከላከያ መንገዶችን ሳይዘናጉ በሚገባ በመተግበር ራስዎን፣ ቤተሰቦን እና ወገኖን ይጠብቁ። ኢትዮ ቴሌኮም ሄሎ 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 Nagamu? Yeah. Hello. Hello, Nagamu. Akam jirta. Yeah, how about you? Aga, wako namdi? Eh? Ana nille nam betu. Okay. Anga rusi beka sola ni njala mam jana joti. Enyo? Hello. Hello, enyo ti. Sola ni njala mam jana joti. Eh, yeroo baay'ee viidiyooti hojjettu haala adda addaa irratti TV irratti sin arga. Baay'ee natti tolta. Ani ajaa'ibsifattuu keetii sana irratti jaallattuu keetii. Osoo olbaamee natti tolta. Nagaamu? Nagaama. Haalli si mijachaan jiru moo akkam? Haala akkami? Olmaan akkamire? Olmaan abishiidha nagaama. Iyotti immoo as baatee meettuun baddee maalidha? Afur boqonnaa fudhadhe kan rakkatti keessa baddee. Sitti ho'e miti? Maal sitti fakkaate? Osoo ol arginee ol barree sitti hin tolu? Inni rakkoon qabu bultii bultiidhaan ol barraa? Bultii-bultiidhaan maal ta'a ol barraa? Bultii-bultiidhaan gaafan siin jedhu yeroodhaan ol barraa deemna. Osoo ol arginu asumne garuu baay'ee natti tola. Akkuma si ajaa'ibsifadhu jaalallee keessa kootti xiqqoo. Fanadda'uu fedha? Maatte? Fanadda'uu fedha jedhe. Fanadda'uudhaaf illee miti? Yeroon viidiyoo kee ilaalaa deemu jaalalaan siif qabu dabalaa deema guyyaa guyyaadhaan. Akka viidiyoo chanannisaa amma. Viidiyoo chanannisaa? Eegaa. Maaliif sammuun koo akka miidhamu barbaadde moo? Barkee, dhalaanuu bukee. Dhalaanuu ishaa? Maa. Akkan ta'uu aadaa wareen ishaa laawusu? Eelo. Maatii wayii. Maanni firii miti moo? Qosa sitti fakkaachuu danda'a yeroo baay'ee waan akkasii gatii godhanii fi wanti kun garuu qosa miti. Wal arginee yoo asumne maal sitti fakkaata? Walin agarru. Maaliif nama jaallattee hin beektu mooti? Araani milkii jaallachaa bahe waan nama miidha maas jaallatu. Jechuun koo jaalalli gosa baay'eedha bittaayi. Warra kanan jaalladha garuu kan keenyatti caalaa deemaa maal fakkate hin beeku? Callisee waa'ee kee yaada viidiyoo irratti qofaa osoo hin taane jireenya dhuunfaa koo irratti gaafan jiraadhu gaafan nyaadhu gaafan iddoo tokko deemu yeroo hundumaa waa'ee kee yaada kanaafidha. Maal si ooyyaare? Ani intala abbaa qabeenyaas yoo barbaadde moo? Laammeree fooniin agarra. Nan qoose ani intala abbaa qabeenyaallee miti garuu? Jaalala baay'een qaba jaalala siif kennuu danda'u. Jaalala abbaa qabeenyaa barbaadan. Yoo wal agarra amma osoo wal agarra natti tola. Amma asaa keessa akkan qoosu na goote malee qoosaa labsiin bilbilleeni. Ani nama kasaraa kan.
amma finfinnee jira finfinnee dhufee jira finfinnee jirta miti sa'aachumaan jaalala waa'ee jaalala dhufaa miti haala hojiillee walii hojjinaa sa'uu dandeenya diraama tokko barreessaan jira akka ati taatu taate daakteeras akka ati naataatu nan barbaada kanaaf maal sun dadhaba ati qofaan yaamamaa ta'e malee maal sun dadhabatte yaaddate rakkoo qabamoo rakkoon qabu isa wal bara namni silas yeroo madhalatu wal bara miti yeroo keessa wal bara anaaf ati sol argine wal baruu dandeenya amma eessatti na beektate yaaddaanatu si beeka eilo maaliif cufte gurra namaa irratti bilbila cufuun seeraan nama gaafachiisa biyya keenya animaa baalaansii hinfinne maalif ol hin agarru maal rakkoo qabaan jedhe rakkina isaanitti mi maalifna argu barbaadde jechuun sirratti miidhaa qabamo bakka ati jirtu dhufee si arguu nan danda'a rakkoon qabu maafna argu barbaadde akkas jedhame nama gaafatamay helo namicho ati ndidee baka maala rati baka ijoollee durba akka itti jinjiraan nu qabna nuuni wayyoo waaqo maan amma kana naate narrabsite dhumarratti silkii koo qabde akkamitti amma kana jawwadamte garuu kolfiraankee jaibaasi gooneerra wal dhuga bakka asirratti hojjenneerra riifiteera ilaalika beellamuuf turte bareera mana koolakoolsite shakkitee dhumarratti didde kumsaamine si bilbileen ture maal lakkoofsan qabatte dee yaanne garuu amma shawwadamte amani bakka isa kan eeti beetu emmi lakki wala ammas taarikii firaakee galtee ta yuutuubi irratti liivii darbaara taarikii firaakee galarta yuutuub irratti liivii darbaara taarikii biraa keessa gartasiinimeloo feenetii nama taanutu dubbisi kurose biraarti helo akkami nagaaramti kanumara baqa maani sodaate mucaan onlaayini beettamu ijoollee bittee taabee tasii gadi fuudhuufetti baranaa jette gooftaan na yaadate jaartaan guddaa galatti oomigaa eekuma waaqoo ko ol argina bakkaa telegiraamii naasofna tole kolpiraankiidha barteetta waan ayee siin bilbila siin kenna silkicha chao nama ko jabaado ishee bis kenni bilbilicha dhaabee kottu gal
ega kol pranking kenya ra kana fakata akasin jalle tanabdi qamna subscribe gonu gochun ram fatina dakteran istaya silione oh my god dakteran kayo biso bletti nebra targam tukun feneta ondumu jedamti ansolane mirun jedama anga qop ibra welti de minut neganu tura wan akasin jalle tanabdi qamna Yes, I am Boom Shakalaka. This is your boy Slayers, man. Arad cameraman kan tur anada direct kan gochu na jiro blessa ko kayo oblis. Kuma be kamo bonitube kana subscribe nu gochu dani nu bratta kargam tan abdi guddan kaba baye singalete fadda. Present kan tur an kan nu jin turte solene miru follow kora Facebook she nu nordofa Boom Shakalaka. Yes, I.